Hi everyone, welcome back to Bell Academy, the way maker. Akkam jirtu nagaa keessanii baga gara Bell Academy tti deebitanii nagaan dhuftanii kanneen barumsa barbaadan yeroo hundumaa lafa sirrii jirtu manni kun mana keessan subscribe gochuu keessan mirkaneeffadhaa akkasumas hiriyoota keessaniif qooda aga xumuraatti nu wajjiniin tura teensi jalqabnee tooraan deemaarradha kan nuti jirru yeroo darbee present perfect dha kan nuti ilaalle present perfect amma immoo obboleessa isaa hangafaa present perfect continuous waan jedhu tokko itti daballee ilaalla akkasiin jaallattan homaa shakkiin qabu. So present perfect kana gaafa kaasnu present perfect irraa adda ba'uu dandeenyu. Ijoolleen gaafa baratan qaamaan soolaayinii irra deebanii kan isaan qabatan garaagarummaan isaanii maali iddoo kana kana yoo fayyadamne maal kan jedhu sirriitti gaafatu. So sana adda baafachuudhaaf concentrate ta'uu qabdu. Yeroo amma xumuraatti yaada keessan iddoo biraatti hin geessinaa gidduutti gaafa isin gaafadhu koomentarratti nu barreessaa. So present perfect continuous present perfect kan adda isaan baasu result dhaa fi process dha. Present perfect yeroo hundumaa result irratti xiyyeeffata. Present perfect continuous inni kun immoo process yookaan adeemsa wantichaa irratti xiyyeeffata. Maaltu ta'e utuu hin taane yeroo ammamiitiif ta'e baqa focusing keenya yeroodha jechuudha asitti. For example, amma yeroo present perfect isin yaadachiisuuf kennu fayyadu tokko gocha darbe yeroo isaa kan dubbachuun barbaanne. Fakkeenyaaf si argeen turee fi kaleessa si argeera. Kaleessa si argeera shan jettu simple past dhaan ibsamte. I saw you yesterday. Si argeen ture I have seen you. Baqa yeroon isaa dubbachuun barbaadu ta'a wayi hin beekuun ta'a I have seen you si argeera jechuudha kun. Inni kan biraan dheerina yeroo haasa'uudhaaf Itoophiyaa keessa waggaa 17 jiraadheera yoo jedhe I have lived in Ethiopia for 17 years 2015 kaasee Adaamaan jiraadheera I have lived in Adama since 2017 dheerina yeroo akkasii haasa'uudhaaf akkasumas muuxannoo jireenya keenya wal qabatu waan akkasii godhee godheen beeku I have never done this yoo jedhe kana godheen beeku I have never seen Trump hin argeen beeku I have never been to Paris hin deemeen beeku I have never eaten buna qalaa nyaadheen beeku this is life experience dha kun gaafa gaafatan immoo have you ever done this kana gootee beektaa have you ever visited Wanci have you ever been to Paris have you ever eaten this kana nyaattee beektaa gootee beektaa video keenya darbeerratti haasofne turre ilaalla yoo ta'e deemaati ilaala. So har'a kan nuti barannu without further ado present perfect continuous. Inni kun formulaan isaa look perfect gaafannu yeroo hundumaa have if has of keessatti qaba. So subject plus has or have been plus verb ing. Amma kun we have been studying. We have been studying. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Barachaa jirra. Or dubbisaara. We have been studying. Gochi kun jalqabeera itti fufaara xinnoo ishee sin ta'a. Amma dhaabachuuf hin jedhu. Amma dubbisneerra yoo jedhe amma daftara baadheen saara yoo ta'e we have studied. Present perfect ta'a. We have jedheen beeniin dhufu ing dhufu we have studied. Kun garuu dubbisaarra we have been studying. We have been studying. Obboleessa kee xiqqoo dubbisettee ni deemte baatee bilbiltaaf. Hey, what are you doing? Jettama. I have been studying. Dubbisaan jira. Jalqabeeraa ittaan jira jechuu isaati. Faida lama bareedu qofan isinitti hima. The first one, action that started in the past, gocha kanaan dura jalqabe starting jalqabu past wanta darbe and continue to now. Agammaatti wanta ta'aa jiru. It is not finished. In xumuramne gochi sun amma iyyuu ta'aa jira garuu dheerina yeroo wayii of keessaa qaba. Fakkeenyaaf I have been studying English for 3 hours. Sa'a sadiif Ingiliffaa dubbisaan jira. I have been studying English for 3 hours. Amma kun sa'a sadii guutuu Ingiliffa taa'een dubbisaara jechuudha. Ammas dubbisaan jira. Dubbisu itti fufaan jira dubbisu koomoo tureera. Amma sitti present continuous irraa wanti adda godhu fakkeenyaaf amma yoo isin gaafadhe maal hojjetaa dubbisaan jira jedhiste jedhi atumti isheen kun ati jedhish. Yeah, okay, ishi ta'an jira. I have been sitting. Ishi ta'an jira. Inta'u. Intaani lamaan keessan hin abdan. Baqa ta'an jira. I'm sitting. Sa'aatii lamaaf ta'an jira. I have been sitting for 2 hours. Baqa there is the difference. Dheerina yeroo taanaan I am inni haasa'uu hin dandeenyu Ingiliffa keetti. Ammuma godhaarti. I'm sitting, I'm talking, I'm eating nyaachaa jira. Garuu dheerina yerootu dhufti taanaan as dhufna jechuudha. There is the difference. Amma maal godhaartu dhaggeeffataa jirtu miti dhaggeeffataan jira. I'm listening. Ishi deeqaa meeqa dhageessine tu deeqaa 4 I have been listening this video for 3 hours. Sa'aat sadii video kana dhaggeeffachaa jira. I have been listening. Deeqaa isheetu wajjin jechuudha. Dheerina yeroo xinnootu keessa jira jechuudha. Don't forget this. So action that is in the past and continue to now. Amma you in xumuramne wantichi ta'aa jira jechuudha. I have been studying English for 3 hours. Sa'aatii sadiif ta'aa jira. Amma nuti sa'aatii meeqaaf haasaarra? Sa'a meeqatti wal agarre? Naannoo 9 10
Okay, kudhan sa'aatii amma tokko ta'eera. Sa'aatii sadiif odeessaa turre. Sa'aatii sadiif haasaa turre dhisti. We has sirra deebiime. we have We have. We has eessumaa naa fidde. Eessumaa fidde. Dhaqi ulee cabsi fidde. We have. sitting We have. been We have been sitting sitting for 3 for 3. hours. Sitting is another talking to you. Okay, okay. Haasaa turre ne. Thank you. We have been talking For 3 hours. for 3 hours. Sa'aatii sadiif maal gochaa jirra? Haasaarra dhaqa. Kun perfect English dha. Amma yoo haasaarra itti fufachuudha. Ishi. Oh, saa sadiif haasofneerra yoo itti hoo. Will Saa sadiif haasofneerra. It is stopped. we talk for 3 hours? Ishi. We have been talked Uh-huh. for 3 hours. We Have have been talked. We have talked. we have talked ይሄ present perfect subject plus have plus verb 3 በቃ ላ አካስ ጎኔር አመገሩ አምነረ ጎችች we have talked for 3 hours saa sadiif haasofneer there is the difference between present perfect and the present perfect continuous ilaas dhaggeeffadha wanticha abdeen taanaan I have talked haasa'eera sa'aatii ammanaatiif for 3 hours sa'aat sadiif haasa'an jira yoo ta'an garuu I have been talking for 3 hours present perfect gaafa ta'u result stop dhaabateera saa sadiif akkas gooneera gaafa kana ta'u garuu dheerina yeroo irratti xiyyeeffana sa'aatii ammanaaf akkas godhaa jirra for example buraayyuu waggaa meeqaftu jiraataa jirta shan 5 እሺ iddoo biraa jiraatte beektaa kan dura naannoo finfinnee eessa እሺ አታውሽ buraayyuu waggaa 5 jiraadheera jiste I have been live Burayu for 5 years. irra deebii I have been lived in Burayu for 5 years. I have been living Living amma jiraataa argamtire hin jiraatta ameen hin jettu I have been living in Buraayyuu for 5 years waggaa 5f Buraayyuu jiraadheera ish 2010 amma 18 jalqabe Buraayyuu jiraadheera isti sina caba fiddeenaan I have been lived since I have been living since 2013. dogoggortee tal tokko live detteen hina caba I have lived in the ish akkasin sii godha akka mana puuli I look have been living in Buraayyuu in Burayu since 2030 30. Back. I've been living in Buraayyuu since 2030. Sa kuma lama kudha sadii eegalee Buraayyuu jiraate. Since forii beektaa? Ashi. Since starting point dha. Forin immoo dheerina yeroo isaati. Eshi yeroo darbee naannoo Kentarii jiraadheen jiru ture naan jedhe. Eshi waggaa meeqa jiraatte? Almost for 1 year half. Eshi waggaa tokkoof waggaa lamaaf Kentarii jiraadheera. I have been lived for 2 years and lived in Kintari. Kentarii. Yeroo hundumaa gaafa Ingiliffaa uftanii taayimii xumuraadha fida. Gidduu gaafa galtuun jeetti. Okay. Bakka erga himicha fitte iddoo akkasii jiraadheera yeroo ammanaaf isheetumoo dhumarra fidde. So Kentarii jiraadheera. I I have been not been. I have lived. I have lived Yeah, in in Kentarii Kintari for 2 years. Kana garaagarummaan amma atama Kentarii wajjin hariiroo dhaabdaniittu. Garuu dheerina yeroo of keessaa qabdi. Kanaaf present perfect fayyadamna. Present perfect immoo subject plus have or has plus verb 3 dha. So I have lived in Kentarii for 3 years. For 2 years, waggaa lamaaf Kentarii jiraadheera. I have been living jennaan immoo amma bakka jiraachaan jiraadha. Kaleessa jiraatteetta. Namni garuu si bilbilee eessa jiraataa hartaa yoo siin jedheen Buraayyuun jiraataara yoo itti maayetta. I'm living In Buraayyuu. Burayu. Bakka minim dheerina yeroo keessan jiru jechuudha. There is the difference guys. Garaagarummaan keenya dheerina yerooti. Dheerina yeroo ta'e piroosesichi ammayyuu taara taanaan kana fayyadamna. Piroosesichi dhaabateera taanaan garuu present perfect fayyadamna. Isa immoo baranneerra waan ta'eef ilaaluu hin dandeessu. Faayidaa isaa lammaffaa. Action that recently stopped. Gochuma amma dhiyoo dhaabbate but have present result. Garuu bu'aan isaa mul'atu. Fakkeenyaaf inni fiigaa dhufe taa'ee
dafqaara. So fiigaa waan tureef dafqaara yoo inni present perfect fayyadamne. Maaliif fiiguun isaa dhaabateera garuu result isaa immoo argaa jiru. Dadhabee taara yoo ta'e amma he is tired. Dadhabeera because he has been running. Fiigaa waan tureef. She is tired dadhabdeetti because she has been running. Fiigaa waan turteef jechuudha. Okay, his clothes are dirty. Uffanni isaanii dirty. Uffanni isaa dirty ta'eera because he has been painting. Painting maal? Qalama dibuu. Result isaa waan arginu jechuudha. Amma namni tokko rooba keessa deemaa dhufe maal taatee naan rooba keessan deemee dhufe min jedha. Rooba keessan deemee dhufe kanaaf hin jiidhe jedhaasti. Rooba keessan deemaa ture. I walking. I walking hin jiru. I inni walking ittiin darbinu. I inni gidduu waan ta'e jiraachuu qaba. Yookaan I am yookaan I have been yookaan I have. Deemaan ture. Rooba keessan deemaa ture. Rooba keessan deemaa ture. Walking in rain. Eenyutu? I am. I have dheerina yerootiin. I have been walking in rain. Kanaafuu maal ta'e jiidheen jira. Kanaaf so jiidhaan maal dha? Jiidhaa. Isinin tarra baasu laashin nan dhiise. Maqaa keessan hin beektan jechuun hin ture. Wait. Jiidhaan maal dha? Wait. Yeah, wait jechuun jiidhaa jechuudha. Oh, it is wait. Wait teessuma wayi bakka jiidhaa. So I am wait. So I'm wait. Bakka. That means you can see. An jiidhaadha jechuudha dhanni koo. An jiidhaadhaan sana maalitti uffatni koo jiidhaadha. I've been walking in rain, so I'm wait. Kana gaama gaafa bareechinu I'm waiting for the Maanni tortoraan immoo dhiisika. Tortoraa sana tun taa'ee bokkaanna tortorsee jedhama. Yaa inni gaa itti dabaddabe. Yaa inni wait. Soaked. I'm soaked. Sookiini waan tokko keessa ol fuchuu jira miti. Yeroo inni gaafa exaggerate godhan I'm really soaked jechuun intinin ta'eera jechuudha. Akka nama barmeela keessa lixee as ol baheeti. Inni akka tokko namni jechuudha. So that is extreme adjective or man. Chaafitti bawaan tokko warra ibsanidha. So I am wet because I've been walking in rain. I'm wet jira or anni ko jedha I have been walking in rain. Gochichi dhaabbateera garuu result isaa argaara. That is action that recently stopped but have present result. Result amma qabu garuu gochichi dhaabbateera. This is all about present perfect. Continuous. So let me ask you one question. Intalattiin bu'aa turte na iji isheetti diddiimateera. Iji ishee diimateera. Sababni isaa bu'aa waan turteef. Kanuma isin yuutuu deebistanii natti tola garuu isaanumta deebisan. Booda garuu isin hin gaafadha. So iji ishee diimateera sababni isaa bu'aa waan turteef. Bu'aa gaafa turan iji isaanii diimatamti reefu obboleettiiwwan keenya. Kanaafidha. So amma immoo negative fi question isaa ilaalee dhaaban. Negative form subject plus has or have not been plus verb. Inni kun akkas gochaan turre. Akkas gochaa turte amma gocha dheeraa wayi. No, akkas gochaa hin turre. Fakkeenyaaf he has not been working today. Maal jechuudha? Innarraa hin hojjenne. Hojjetaa hin turre. Hojjetaa hin jiru. Hin xumuramne laa gochi kun. Kun fakkeenya kamisin fudhadhaa ganama sa'aatii lamatti deemtanii dhabdanii jaatti dhaxxanii hin jiru sagalitti dhaxxan. Silaama 11 hojjechuu qaba. Namni ta'e wayi inni har'a hojjetaa hin jiru isiniin jedha. He has not been working today. Dheerina hamma kana hin turre jechuudha. He is not working jechuun amma at the moment hojjetaa hin jiru jechuudha. He is not working. Your present continuous ta'e. Garuu he has not been working today. Inni kun jalqabaa kaasee ganama kaasee ammaatti hojjetaa hin jiru jechuudha. So akkas gochaa hin jiru. Qormaataaf dubbisaa hartaan siin jedha. Anuu dubbisaa hin jiru dhisti. I have not reading for the exam. I have not been reading for the exam. I have not been reading for the exam. Qormaataaf dubbisaa hin jiru. So kun amma maal wanta progressii qabu wayi akkas gochaa hin jiru. Silaa wantichi ta'uu qaba ture kun negative formidha. Question isaa immoo have you full oolchuudha. Have you been reading? Dubbisaa jirtaa jechuudha amma kun.
Inde nama tokko laaltanii dubbisaara baatanii gaafa deebitan ammayyuu dubbisaara. Have you been reading? Ammayyuu dubbisaa jirta jechuudha. Ammayyuu hojjetaa jirta naan jedhisti. Have you been working? Have you been working? Hojjetaa jirta jechuudha. Barsiisaa jirta naan jedhe. Have you been teaching? Have you been teaching? Sa'a lamaaf barsiisaa jirta jedhe. Have you been teaching for 2 hours? Like, have you been teaching for 2 hours? Hours. 2 hours? Yeah, baay'ee waan ta'eef. So, have you been teaching for 2 hours? Eeshi ista'ee akka sadhaatuuf gaafadhaame daqiiqaa 15 fi dhaggeeffachaa hin jira jedhaatee ofuma keessan gaafadhaa. Daqiiqaa manaatiif akkas gochaa jira. Isaan ammayyuu wal jaallataaru fakkeenyaaf jedhu tokko wal jaallatu waggaa ankee waggaa meeqa guuteera. Quba walitti qabaaru sagala. So waggaa 5 wal jaallataaru jedhaati. Amma kun best no bakka. Dheerina yeroo of keessaa qabaa, jaalala dheeraadha, jaalalas qaba wantichi waggaa manaatiif wal jaallataaru waggaa 5 egaan kabajamee daawwattoota keenya waggaa 5 wal jaallataaru jedhaati gaafadha. Diris Bell Academy the way maker yaada qabdan comment irratti nu barreessuu hin dagatinaa qulqullina sagalee barreeffamaa yaada qabdan nu barreessaa gaaffii kaasamtan hundumaa barreessaa hiriyoota keessaniif qooda subscribe gochuu keessan mirkaneeffadhaa kilaasittaan waggaa wal agarruutti nagaan nuuf tura.